Dubartii tajaajiltuu tokkotu yeroo tokko Waaqayyoon yeroo kadhattu hundumaatti Waaqayyo sagaleedhaan itti dubbata. Guyyaa tokko garuu Waaqayyoon qaamaan arguu barbaaddee yaa Waaqayyo sagaleen kee baay'ee natti tola. Sagalee kee gaafan dhaga'u qaamaan si arguu na barbaada. Kanaaf qaamaan natti mul'achuu qabda. Ija fooniin si arguu qabaa jetteetu Waaqayyoon kadhatti. Isa booddee Waaqayyo akkasittiin jedhee bor ganama manatti na eegi. Ganamaan mana kee dhufaa. Mana keettan qaamaan dhufee mul'adhaa ittiin jedha. Isa booddee Waaqayyoon dhufa jettee mana ishee qulqulleeffattee uffata ishee tottoshattee waan hundumaa qopheeffattee Waaqayyootu dhufa jettee mana ishee hartee ganamaan mana ishee banattee teessee Waaqayyoon eeguutti kaate. Isa booddee kadhataan tokko moofaa ciccitaa uffatee jireenyi isaa kan bade tokko gara mana ishee dhaqe okkolaa maaloo nan beelee buddeena naa kenni ittiin jennaan lakki buddeena maalii sii kennaa Waaqayyootu irra mana koo dhufa waan ta'eef mana koo miiceeraa teessuma koo qulqulleesseeraa gara mana kootitti ol lixu jettee mana lixuu kanaan mana dhaqubattee ariite deeminarraa jettee kabaltee ariite. Isa booddee Waaqayyoon eeguutti kaate Waaqayyoo dhufuu didi hanga galgalaatti eddee galgala isa booddee jilbeenfattee ati na goyyoomsite na sobdaa nan dhufa naan jettee akkamitti afte jetteetu Waaqayyo akkasittiin jedhe. Ani ganama mana kee dhufeera. Kadhataa fakkaadhee moofaa ciccitaa uffadhee gara mana kee dhufnaan daddarbattee na ariite. Ittiin jedheen Waaqayyo. Egaa macaafa qulqulluun maal jedha? Wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 42, 43, 44 yoo dubbistanii isin yaa warra hamaa hojjettanii argaa koo duraa badaa. Beela'een ture beela nan baafne. Daareen ture daara nan baafne. Dhukkubsadheen ture hidhameen ture dhuftanii nan ilaalle horma ta'een ture akka nama keessanitti ofitti nan qabne jedha. Yoom beela'uu kee erginee beela si baasuu didne. Yoom dheebochuu kee erginee dheebuu si baasuu didne. Yoom hamma ta'uu kee erginee akka nama keenyaatti ofitti si qabuu didne yaa gooftaa jennaan nama si bukkeeti miidhame nama si bukkeeti dhukkubsate nama si bukkeeti waan nyaatu dhabeef kan nyaatan laanne kan hin gargaarre anaan kan gargaartan miti jedha kutaan sun. Nama akka keenya miidhame, nama akka keenya dararame, nama akka keenya waan nyaatu dhabe, waan uffatu dhabe, dhukkubiif rakkinni itti taphatu hin gargaarru yoo ta'e Waaqayyo wajjin jira jechuun, Waaqayyo natti haasaa jira jechuun, Waaqayyo wajjin wal arge jechuun hin danda'amu. Waaqayyo qaama nuti uffannu kana uffatee gara biyya lafaatti dhufeera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Har'as namni akka kee karaa gubbaa taa'ee rakkatu miidhamaan hundinuu karaa ittiin Waaqayyoo gara kee dhufuudha. Hin dagatin. Tarii beelaan mana kee dhufuu danda'a. Rakkataan mana kee dhufuu danda'a. Hin dagatin qophaa'e Yesuus hin eegi. Yesuus Kiristoos gara keenya gaafa dhufu karaa nama rakkatee dhufa. Namni nama rakkataaf nama dadhabaa gargaare akka waan Waaqayyoon gargaareeti. Akka waan Waaqayyoon liqeesseeti. Kun macaafa qulqulluurraa. Wangeela Luqaas boqonnaa 16 lakkoofsa 19 kaatanii yoo ilaaltan sooressi tokko tureera. Alaazaar namni naqni isaa dhukkubsataan qaama isaatti madaa qabu garuu balbala namicha sooressa kanaa ta'a. Alaazaar garuu guyyaa tokko waan beela'eef waan dhukkubsateef balbala isaa duraa hin deemne. Namichi sooressi kun garuu uffata naqiti tolu guyyaa guyyaatti jijjiirrata. Nyaata bareedaa nyaata. Garuu Alaazaariin guyyaa tokko beela hin baafne. Alaazaariin guyyaa tokko hin gargaarre. Gaafa du'ee mirga Waaqayyoo hin arganne abiddatti qiliileetti darbatamedha. Alaazaar inni rakkachaa ture garuu gara mirga Abrahaam jireenya bara baraa argateedha. Jireenya bara baraa argachuu barbaadde taanaan wanta biyya lafaa kanarraa qabdu, qabeenya qabdu, qarshii qabdu isa rakkataa gargaari. Waaqayyo jireenya sii laata. Jireenyi keenya nama akka keenyaa jaallachuu nama akka keenyaa gargaaruudha. Namoonni baay'een nama hin jaallatanii Waaqayyoon jaalladhaa jedhu. Utuu nama hin jaallatin Waaqayyoon jaallachuun hin jiru. Waaqayyo karaa namatti jibbituu si barbaada. Waaqayyo karaa namatti jibbituu si ilaala. Waaqayyo karaa namaatti jibbituu sitti mul'ata. Karaa rakkataa sitti mul'ata Waaqayyo. Karaa gadadamaa sitti haasaa Waaqayyo. Kanaaf iyyuu jireenyi kiristiyaanummaa keenya ija guutuu godhachuu akka danda'uuf wanta Waaqayyo nurraa barbaadu hojjechuutu nurraa eegama. Isa kana gochuu qabna. Waaqayyo isa gara keenya dhufu kana immoo qophoofnee eeggachuun gaariidha. Barumsa guddaa kanarraa barattaniitu jedhee yaada. Kanaaf akaawuntii kana follow godhaa, like godhaa, share illee godhaa. Hiriyoota kiyyan biraan ga'a. Waaqayyo isin haa eebbisu. Viidiyoo biraan ammoo walitti deebinutti nagaa Waaqayyoon nuuf tura.